hedduu garaa nama nyaata. Mucaan suuraa kanarratti argitan maqaan isaa Ibsaa Guutamaa Ejjetaa jedhama. Mucaan kun balaa konkolaataan lubbuun isaa darbee jira. Wallahi billahi of inajjiza faamilii kiyya. Gurbaan kun qarshii hedduu saamamuudhaan of fudheetan of ajjeesa jira. Taphni kun aadaa biyya kamiiti? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Arkafanii kabajamtootaaf hordoftoota michuu kolfa jiruuf jireenyi baadanaaf yaan ta'u waan akkam siniin jedha. Warri lamtaa biraa taatanis akkam nagumaa jirtu siniin jedha. Yamaadam qamamochi akkam naaf jirtu siniin jedha. Dalagaan kun akkam warri la jirtan dalaga maara. Egaa warri illee channel kanaaf haaraa taatan subscribe gochuun maatii channel kanaa taasiniin jedha. Viidiyoo kanas like gochuun warri illee yaada qabdan yaada keessan komentii jedhanaaf kaasiniin jedha. Galatoomaa gara viidiyoo. Amma kana korfuudhaafis callisee darbuudhaafis hin dandeenye. Maal darra? Maaluma taaranii qaallettiin kun. Amma umurii kanaan eenyutu nama gorsuu qaba mi'a darra. Diibinee jira gorsuu qabnaa qoyam. Bakka nu maatiiwwan keenya harkaa bilbila kana harkaa fuuna malee danda'amaan jiran nu jarri. Danda'amaan jiran nu dhugaa. Asitti immoo ribarraa ka'ee akkuma diqqata. Bilbila kan koobanee TikTok irraa akkana yeroo seenu wanta nanaasise wayin arge. Bakka an akka sana na hin beeku takka. Mee viidiyocha nanaasise mee waliin ilaallu. Guys, what do you talking about me? Are you crazy? Are you fine? You are not fine. I think you are crazy. Yes, of course. Because one was in Gashini Kesagaltuka. የማይገባችሁ ነገር ውስጥ ነው የምትገቡት። ስለሰው አይመለከታችሁ። This my style. This my kiyya sinin galchu. Reference kan kooti style kiyya moodi kiyya bakka. Akkas godhachuu hin dandeessu reference kiyya siin ta'u. Kanaafu waa'ee koo fincannaqami kan jiraatu ana kan cannaqamu sin. የሚኖሩ እኔ የምትጨነቁ እናንተ። Yes, of course. Kuna wagana asuma irratti akka agartan viidiyoo kanatiyyuu nan haasise. Baay'ee inni bakka kana argita. Baay'ees immoo nan gadde. Ilaalaa qaala amma sa'aatii yeroo kana keessa TikTok irratti namoonni waan ta'aa jiran ilaalaa namoonni tokko. Namoonni tokko waan ta'an waan ilaalaa rabbii jalaati. Amma kun maaliinish? Bifa kana akka kana gaafa sadii baafachuun. Namni amma sa'aatii kana keessa waan hojjetu beekaan jiru. Waan hojjetu beekaan jiru bakka laayikii fi followers waan arge sassaabachuu jedhe waa tokkoof beekaan jiru waa kan akkasii fee jira gaala dhugaa baay'een itti na'e sheexana kun yoo kana laa sheexana kana akkuma agartaniin awuzu billaa jala darba. Adara aadaa taphaa akkasii aadaa akkasii warri beektan natti hima. Aadaa biyya kamiiti? Taphni akkasii maayini? Aan argeen beeku aadaa biyya kamiiti laata? Dhugumatti Itoophiyaan aadaa danuu qabdi mitiire. Hedduu garaa nama nyaata. Mucaan suuraa kanarratti argitan maqaan isaa Ibsaa Guutamaa Ejjetaa jedhama. Osoo magaalaa Bishooftuu irraa gara Adaamaa deemaa jiru balaan konkolaataadhaan guyyaa har'aa lubbuun isaa darbee jira. Viidiyoon isaa dhumaa TikTok irratti kan gadhiise jechaadha viidiyoo kana. Rabbi lubbuusaa jannataan haa qananiisuu maatii fi hiriyoota isaatiif jajjabinna haa. Egaa asumarratti akka agartan mucaan kun lubbuun isaa darbee jira. Kaleessa akkuma viidiyoo hojjetee gadhiise beekaa muraasaan boodee Addis Ababaa karaa Adaamaatti isaa
deemaa jiru konkolaataan ittiin garagaltee lubbuun isaa darbitee jirti. Baay'ee nama gaddisiisa. Amma yeroo kana keessa akkuma jiran akkatti jiraannu malee akkatti duunu hin beeknu. Amma akkasitti teenye waan tokko goona wama duunuun fakkaannu. Waan barbaanne goona wama duunuun fakkaannu. Wama dhukkubsannuun fakkaannu. Kunoo akka kana gaala. Bakka baanittis akka kanaaf hojjira. Nu yoo sila of eeggataa Rabbiif sababa waan arge. Geessisuudha malee Rabbi nu eegaa waan arge jennee kuunu of gannee akka barbaanne ta'uu hin qabnu. Kanuma wal qabatee egaa namoonni tokko du'a isaatii wal qabatee namoonni tokko kan irratti dubbataa jiru. Meeshaa waliin ilaala. Waama bakka jiru amanii biyyi lafaa kun cillima deema namatti duukkanaa beektuuti tokko. Karooratti baastees everything bakka abdii si kutachiisa bakka. Maaltu taaraa jiran? Yooma xiqqaate jechuudha yooma xinnaate ani anumti kun hiriyootuma hin beeku hiriyootuma baay'ee walitti sinnuu baay'ee akka obbolaatti ol ilaallu nama 5-6 ol balaa makiinaan dhabeeraan. Nama 5-6 ol balaa makiinaadhaan dhabeera bakka. Dhugaaman siniin jedhaan. Na bakka waan dubbatantu nama wallaalchisa bakka. Waaqumti nama eegu poolisa keenya waaqni lubbuusaa jannataa haa godhu. Adaraa keessan warri konkolaataa ooftani moo adaraa keessan hin fiigina. Adaraama waaqaa isin warri uummata ooftanis warri konkolaataa uummataa ooftanis warri konkolaataa manaa keessan ooftanis hin fiigina. Hin fiigina 120 fiiddanis 80 fiiddanis daqiiqaa 5 jaalaa waliin dursitan. Makiina akkam fiigee isin bira darbu dhaxxanii gaafa mawucaa birrii kaffaltan achumatti agartu dhaxxanii 80-60 fiiddanii dhaxxanii achiin darbu bakka hundi keessan ispiidii maan hin fiigina adaraa keessan. Isin qofa miti isin gaafa miidhamtan nama baay'ee sammuun isaa miidhama. Maatiin keessan nama hedduudha kan isin gaafa makiinaa ooftan isa waan kana yaadaa deema. Adaraa keessan of eeggannoon oofaa. Dhusuma dhugaan isin hin jechaaraan. Baay'ee nama gaddisiisa bakka waamti yaadunno waggaa keessatti nama 5-6 tokkicha gaafa nama beektu gaafa balaa konkolaataan du'ee jedhamu namatti cima waama dubbatamtu nama wallaalchisa. Fajajee man ta'a bakka numa fajajee bakka nama. Rabbi nama eeguuna adaraa keessan of eeggannoo godhaa hin fiigina. Adaraama keessan hin fiigina. Makiinaa keessan utuun ka'iin utuun deemin dura gomaa konkolaataa keessanii everything check godha. Gaafuma balaan uumamu kan namni waan akkasii haasa'u. Bakka sibiila waan amantan hin qabdan eeggannoo godha. Waaqni sinaa eegu. Waan hedduu jedheera. Waan kana irratti waan dabalus bada hin qabu. Gorsa gaarii namoota tokkoof dabarsee jira. والله بالله وفي نجيزة فاميلي كيا مالي منابات أنوار مالتو مناسبات مالتو مناسبات يا أنوار فاميلي كيا بلهادا أما مالين جدا أبادان maalin jedhaadhaan mucaa safaraati adda guyyaan itti dukkanooftee argan adaraan moo rabbii jedhaati adaraa yoo kaameeraan ilaalchisu jiraate adaraan moo kaameeraadhaan naa ilaalchisaa adaraa kaameeraadhaan naa ilaalchisa wallaahi billaahi anaa karaarra ciisaaru ijoolleetu qabanii mana na fidanii kaan ijoolleen ani hin beekne qabu. Damooza waggaa tokkoof ji'a 5 arabnis hin shakkiti xalabaa dhaabbaddeettee guyyaa tokko birrii ittiin kennitu. Kaleessa hin gadda alantalli naannaa sanaa wayii ollaa jiraa galuudhaa jettu. Shaanxaa keessee fi gara biyyaa ergite
ሻንጣ ኪስ gara biyyaa ergite እና sana booda ammoo dhufee gadi bu'ee naan intalatti hirkaa fuudhee dhufee. Kanuma wal qabatee immoo mee kana dhaggeeffadhaa. Bareechaa sirriitti dhaggeeffadhaa. Rabbiin balaa akkasii sinaa oolchu. Nagaan isiniif haa ta'u hordoftoota koo. Viidiyoo kana koppii liinkii sheer godhaati namoota hundumaa bira akka ga'u godhaa irraa barattu waan ta'eef jechuudha. Keessumatti warri biyya keessa jirtan. Obboleessi keenya kun Anii wayiin Anwaar jedha. Hordoftoota hedduu qaba. Feemesiidha walumaa galatti. Baay'een keessan beektu ta'a. Waan gidduu kana isa mudatee jiru. Duraan dursee utoon gara yaada kootti hin darbiin obboleessi keenya baga lubbuudhaan nu haftee waan si mudate hundaaf immoo rabbiin gaariidha jenna. Obboleessi keenya kana maaltu mudate jechuun keessaniin oolu baay'een keessan hin argine ta'uu maltu. Innis saayimni isaa tokko wayin immoo hiriyyaan isaa tokko mucaan ollaasaa Saudi Arabiyaa kan hojjettu madaamiin koo qarshii naa kennaa hin turre. Qarshii ubbira naa keessi yoon birrii sii kenne hin baddanaan jettee kanaaf qarshii ji'a 17 waggaa tokkoo fi ji'a 5 biraa qaba. Sittin ergadhaa kan hin ergu immoo callaasaa shaanxaatti naqeen ergaati deemii booleetti naa fuudhi. Akkasuma mi'a garaagaraa wajjiniin mi'a garaagaraa kiiloo 45 wajjiniin ergeen jiraa jettiin tole jedheenis makiinaa kontiraata qabatee boolee deemee qodaa kana hunduma isaa fuudhee birrii kana shaanxaadhaan fuudhee birrii callaa kan Saudi Arabiyaarraa gara Itoophiyaa galee ganaa zarazzaramu jechuudha. Achi innis akkuma nama tokko makiinaa kontiraata qabatee gara ol deebi'aa too jiru jechuudha. Fattashaan karaatti hin fattashaa jechuudha poolisiin. Poolisiin gaafa fattashu birrii gaafa harkatti argu hin dabarsinu jennaan mucaan kun akkuma isinitti meeffamesiidha isiniin jedheera. Poolisii sanaatti tinnaamaan qabee dabarsee jechuudha poolisiin. Poolisiin gaafa dabarsu shufeeriin makiinaa sanaa inni ittiin deemu in ilaala ture jechuudha. Gaafa fattashaa sana darbanii shufeeriin dawwalee saayiba isaa biraa yookaan gwaddinyaa isaa biraa waammataa jechuudha. Yeroo sanatti mucaan sun garaan isaa baree Anwaar jechuudha. Abbaan immaa kuni shakkeera. Shakkus waa gochuu hin danda'u. Daqiiqaa muraasa booddee garuu mucaan kun karaatti kufee karaa irraa kaasuu jechuudha gwaddinyoon isaa. Miini isaa hundumtuu saamamee karaatti gatamee jechuudha. Egaa dhaamsi koo kanatti fufeetudha kan jiru. Nuti feemesii gaafa taatanii nuti hin jedhu waan ani isiniin dabalu feemesii miti waan hin ta'eef. Garuu bilbilli nan harkaa qabu kuni biyya keessatti miti biyya ormaatti iyyuu balaa guddaarraadha kan inni na saaxilu. Kanaaf birrii koo baasee bite. An kanaan alaa heloo jedhee ani namatti bilbiluu duwwaa osoo hin taane bilbilli si harka jiru kun keessumaa yeroo ammaa kana faayidaa guddaadha kan inni qabu. Ati immoo nama feemesiidha kun kolfa malee gaafa akka kanatti baatii miidiyaa irratti nan saamame jettee boossu ani iddoo kee jechuudha iddoo kee nan qaxaaqaxame malee jechuudha bilbila harkarraa qabda. So makiinaa tokko iddoo tokkotti sochootanii makiinaa sanas ni danda'ame jennaan lookeeshinii miti suura funduraa fi dudduubaan kaasaatii saayiba keessan kan biraatti ergaa tokko suura kaasuun immoo isinii mijatu taanaan achuma keessa taa'atii lookeeshinii keessan saayiba keessan kan biraatti ergaa 2 inni sadaffaan immoo achuma keessa taa'atii bilbila keessanirraa jechuudha bilbila keessanirraa bluetoothii keessan banaatii bluetoothii keessan erga bantanii booddee lookeeshinii keessan erga lookeeshinii kee riyyaa keef ergitee lookeeshinii kee gwaddinyoota keef ergitee booddee balaa sirra ga'u sana lookeeshinii sanarraa laalee GPSdhaan yeroo ammaa kana nama tokko jalaa miliquu hin dandeessu hunkaan jechuudha. Yeroo ammaa kana mitiiti duriyyuu yakka hojjetanii miliquun hin danda'amu. Garuu akka yakka kana yookaan immoo wantiin rakkoon kun sirratti raawwanne kan gochuu danda'u immoo sida. Ammati hin saamamte saamanii sigatanii karaatti sigatanii kun waan haaraa miti. Lubbuu namoota hedduutu cafaqamaa oola akka gommaati maatimiin irra baheetti jechuudha. Ati garuu nama beekaa taate gaafa akka kanatti saamamtu iddoo keanii nan qaxaaqaxamee jechuudha bakka. Nama beekaa jechuun namoonni tokko bilbila harkarraa qaban kana eloo jedhanii ittumaan namaaf dabaluu duwwaaf waan qabatan birrii 1000 meeqatti baastee kan bittu ishee koongoo birrii 1000 bittee yoo baatte iyyuu in ta'a jechuudha. Bilbilli guddaa harkarraa qabdu kanaaf sin fayyadu taanaan keessumaa lookeeshiniin waan guddaa sin fayyada lookeeshiniif GPSiin walii irratti kontaaktii ta'ee waan jiruufi baloota hamaa kanarraa isin saaxiluu danda'a isiniin hin jedha waan si mudatee fi ittiin dhiphatiin isiniin hin jedha waanuma nama mudatudha gara fuula duraaf garuu irraa baradhuu obboleessa koo akkas godhi isiniin hin jedha hundi keessanuu akkas godha
akka kanatti balaa kanarraa oolaa isiniin jedha. Keessumaa warroonni magaalaa Finfinnee keessa jiraatanii fi akkasuma naannawaa ishee jiraatanillee yeroo ammaa kana namoonni teknooloojii garaa garaatti fayyadamanii lubbuu namaas ta'e qabeenya namaas kisaasessaadha kan jiranii isiniin jedha. Galatooma koppii liinkii sheer waliif godhaa viidiyoon ana hojjetu. Egaa mucaan kun waa'ee gurbaa kanaan wal qabatee waa hedduu jetteetti dhugaa jetteetti saatiitti teknooloojiin jiru kana keessa saatiitti teknooloojiin jiru keessa akkam namni qarshii amma na ga'u odaa amma na ga'u harkatti baatee olii gaddeema. Garuu wanti akkasiis mudata siluma achumatti dide yoo dhageessanii ta'e mucatti achumatti dide maadaamii siitiyyuu akka kana birrii naan kennitu waan argee jalaa turte. Garuu immoo siin akkuma tiitti namarraan namatti daddabarsitee ergitee birriin siis immoo dhufee asitti badee jira. Siluma rabbii hin dabarsiniif siluma rabbii birrii kana nyaattaa hin jenneeni. Garuu immoo kun namootan hedduudhaaf barumsa ta'a namootan hedduudhaaf wallaahi bakka sa'aatii itti amma teknooloojiin jiru kana akka gizeetiin deemudha. Durri koo birrii feestaaliitu qabamee deemamaa jira dur. Amma immoo teknooloojiin jira. Mana baankiitti darbaa bilbilarraan gara mana baankiitti darbaa akka barbaadan gootu cimaadha yeroo kana keessa. Dhugaa warra kaaniif barumsa isiniif haa ta'u. Of eeggadhaa. Egaa viidiyoon har'aaf isiniif qabadee dhufe kana fakkaata. Itti bohaartanitti bashannantanitti jedheen abdii qaba. Amma viidiyoo kan biraatti itti deebinutti nagaa naa taasisan galatoomna.